Yeah, Idagama sagaleen kiyya. I hear you. Okay, today we are going to learn some frequently used Oromo phrases. Okay. Sanifo kanaan eegalla barreeffama kana laalime maal jedha dubbisi. Nati hemi. Haya. Hayyee kayitaanu kanatti fuf. Salmaan Nafkenni. ma irra deebi'i. Nafkenni. Sirriidha naaf kenni jedha kayitaanu. Naf bilbili. Naaf bilbili. Haya Na hubaddu. na hubadhu na hubadhu. Haya Na hubaddu. hmm. Na kabaja. Na kabaji. Na kabaji. Hayyee. Haya itti fuf. Mhm. Na gorsi. Na gorsi. Sirriidha na gorsi. Na barsisi. Na barsiisaa. Na amani. Na amanii. Na egi. Na eegi. Sirriidha kayitaanu. Na gargari. Na gargaarii kayitaanu. Na ebbisi. Na eebbisi baay'ee gaariidha. Hayyee. Okay, can you make a rough translation of it? Okay. Nati hemi, tell me. Nafi kenni, give to me. Nafi bilbili, call me. Na Right. hubaddu, trust me. Not trust me. Now, but Anybody, means believe me. and understand me. Understand me. Understand me. Na kabaja. Nakabaji. Na kabaji. Nakabaji. Maal na kabaji. Nakabaji jechuun beektu. Mbeku. Respect me. Respect Na me. kabaji. Nakabaji Let means me check. respect me. Etuuf Salmaan Um, respect me jechuudha. Nagorsi. respect me. Akkasii. Sirriidha. Respect me. Kayitaanu dabar. Na Nagorsi. gorsi. Na gorsi, like bring me, Not bring right? it. It's advise me. Advise me. Ah, Na barsisi. Teach me. Sorry, teach me. Na amani. Naamani. Believe me or understand Yeah. me. Me Yeah. believe Trust. me, believe Trust me me. or trust me. Okay. Na gargari, help me. No. Na Neegi. e- Neegi. na egi, wait for me. Yeah, exactly. Nagargari. Na ebisi, Nagargari. na gargari, Ah. What's nagargari? help me. Yep. Na-ABC. Save me some, like save me. Bless me. I mean, bless me. Yeah. Aye tuuf kan. Gurmata gari, Hormaata gaarii. ayyan gari, Ayyaana gaarii. goya gari, Guyyaa gaarii. halkan gari, Halkan gaarii. hoji gari, Ayyee hojii gaarii. gara gari, Qarraa osoo hin ta'in carraa. Carraa gaarii. carra gari. Hayyee. Itti fufi. Ayyan gari. Kataan kunoo gamanaan. Hmm? Itti fufi. Itu. Kun as jiralla. Barnoota gaarii. Barnoota Inni gaarii. gurmata hmm.
barnoota gaarii, imala gaarii or karaa gaarii. Imala gaarii. Imala Karaa gaarii gaarii. yookaan karaa gaarii. Hayyee itti fufi. Yeroo gaarii. Sirriidha. Yeroo gaarii hayyee. Cidha gaarii. Cidha gaarii. Haya. Yaada gaarii. Yaada gaarii. Okay. Okay. Yaada Tell me gaarii. what's qormaata gaarii? Good. Um, Good exam. Okay. Have a good exam. have a good exam. Ayaan Okay. gaarii. Ah, Yeah. have a good Holiday. holiday. Guyyaa gaarii. Have a good. Have a good day. Have a Day. good day. Halkan gaarii. Have a good night. Yeah. Have a good night. Hojii Hojii gaarii. gaarii. Good job. Or like, Yeah. have a good job. Exactly. Okay. Carraa gaarii. Good. Good luck. Have good luck. Barnoota gaarii. Hmm. Um, Good learning or what education. is that again? What's barnoota? Barnoota means education. Have good education. Or imala or karaa Karaa gaarii gaarii. is Imala. good journey or trip. Have a good trip. Have a good journey or good trip. Kaitaan yeroo gaarii. Gaarii is like have a good Have a good time. time. Yeah. Cidha gaarii. Have a good marriage. And yeah, they have a good think Have a good or good thing like or good idea. Good thing have or good good ideas. idea. Baay'ee bareedaadha. Last one. Itti fufta. Have first. Mee maal Had jette? no Haa dhaggeeffannu jedhe. Haa dhaggeeffannu. Dhaggeeffannu. Ayyee. Haa Had deemnu. Haa deemnu. adeemnu. Ah, Haa nyaannu. Haa nyaannu. Haa taffannu. Tafannu osoo hin ta'in haa taphannu. Haa taphannu. Haa taphannu. Ayyee. Haa barsiinu. Haa barreessinu. Haa Ayyee. barsiinu. Haa barreessinu. Haa Haa barreessinu. barsiinu. Haa barreessinu. Haa barsiinu. Ayyee. Haa rafnu. Sirriidha. Haa qulqulleessinu. Haa qulqulleessinu jedhe. Haa Haa qulqulleessinu. sirriidha. Haa qulqulleessinu. Okay. Haa barsiifnu. Yeah, exactly. Haa barsiifnu. Ayyee. Haa jennu. Haa hojjennu. Haa hojjennu. Haa barnu. Haa barannu. Haa Okay. barnu. Okay. Haa barannu. Haa Haa. barannu. Right. Haa Haa qo'annu. Haa qo'annu. haa qoonnu. Haa qo'annu. Kadhuma. Haa Dubbisinu. haa dubbisnu. Haa dhaggeeffannu means what? Let us. Haa Haa see dhaggeeffannu jechuun maal jechuudha? Let us what? listen. Yes. Let us listen. Right. Haa deemnu. Haa deemnu. Let us Leave. leave or let us go. Okay. Yeah. Haa nyaannu. Haa nyaannu. Let's eat. Okay. Haa taphannu. Haa taphannu. Let's play. Sirriidha. Ayyee itti fufu. Haa barreessinu. Let us. Haa barreessinu. Let us. Right. Oh, that's right. Wait, I can't see your screen. Haa barreessinu. I don't know. Okay. Let's write. Let's write. Haa rafnu. Let's sleep.
Halqulqulleessinu. Haa qulqulleessinu. Halqulqulleessinu. Okay, let us clean. Let's clean. Barsiisnu. Let us. Read and teach. Exactly. Let us teach. Yeah. Haa hojjennu. Let us work. Yeah, let us work. Haa barannu. No. Let us learn. Okay. Let us learn. Haa qo'annu. Let us practice. Yeah, let us practice or let us study. Haa dubbisnu. Uh, Haa dubbisnu. Let us. Let us talk. Let us read. Haa dubbinnu osoo hin ta'in haa dubbisnu. Let us read. Let us Huh. write. Wait, no, wait, again. Let's read, yeah. Yeah, let us read. Haa dubbisnu jechuun let us read jechuudha. Okay, Salmaan galatoomee baay'ee bareedaadha. Yeah. Jabaadhu akkasuma itti fufi haa. Keep practicing. Talk in Afaan Oromoo to all your friends, okay? Maybe not. Maal jette? But maybe when I'm older.